Harkafuun akkam jirtu daawwattoota keenya Prime Media irraa oduu yeroo kana qabanne isiniif dhiyaanneerra. Oduu waliin handaraartuu dastaatii jalqabarratti hangafoota oduu keenyaa isin dhageessisna. Yaa'in dhaabbilee amantaa Itoophiyaa sagantaa kadhata biyyaalessaa ifoomsuu beeksiseera. Lammiilee guyyaatti yeroo tokkollee nyaata nyaachuu hin dandeenye nyaachisuuf qaamni hundi deeggarsaa fi tumsa taasisuun barbaachisaa ta'uu itti aantuun kantiibaa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebee ibsaniiru. Bireewwan Afrikaa talaallii koronaa vaayirasiif oolu Afrikaaf oomishuu akka qaban dhaamame. Kunneen hangafoota oduu keenyaati. Gara bal'ina oduu keenyaatti sin dabarsina nu faana tura. Yaa'in dhaabbilee amantaa Itoophiyaa sagantaa kadhata biyyaalessaa ifoomsuu beeksiseera. Sagantaan kadhatichaa ilaalchisee dhaabbilee miidiyaaf ibsa laateera. Sagantichi Ebla 7-9 guyyaa keessaa sa'aatii 9 yaa'in dhaabbilee amantaa Itoophiyaatti abbootiin amantaa olaanoon ifatti ni eegalchiisuun eegama. Ebla 8 irraa eegalee walitti fufiinsaan guyyoota 7 kan turu kadhatichi dhaabbilee miidiyaa, raadiyoo fi televizyiiniitiin akka darbu ragaan yaa'ii dhaabbilee amantaa Itoophiyaa irraa argame ni mul'isa. Sosochiin garee adda bilisa baasaa uummata Tigraay iddoolee 8 taasisaa ture tarkaanfii raayyaan ittisaa fudhateen barbadaa'u qindeessaa olaanaan damee ijaarsa raayyaa ittisa biyyaa leetanaal jeneraal Baacaa Dabalee himan. Leetanaal jeneraal Baacaa Dabalee haala waqtaawaa irratti ibsa laataniin garichi naannoo Tigraay iddoolee 8 sosochiin taasisaa ture tarkaanfii raayyaan ittisaa fudhateen barbadaa'u dubbataniiru. Kaaba bahaa, kibba bahaa fi iddoolee birootti raayyichi teknooloojii barbaachisaa ta'e fayyadamuun tarkaanfii fudhateen gareen juntaa barbadaa'u leetanaal jeneraal Baacaa Dabalee himaniiru. Leetanaal jeneraal Baacaa Dabalee hidhattoonni hedduun abdii kutachuun harka laachaa jiraachuus himaniiru. Naannichatti iddoolee leenjii xixiqqaa fi eegdota hooggantoota garichaa irratti tarkaanfiin fudhatamuu fi to'annoo jala oolchuun danda'ameera jedhan. Garichi kanaa booda humna biraa qabaatee itti fufuu hin danda'us jedhaniiru. Garichi daandiiwwan gara magaalaa Maqalee geessan cufuun deeggarsa namoomaa guyyaa guyyaa fi tajaajila hawaasaaf laatamu gufachiisuuf socho'aa turu leetanaal jeneraal Baacaan ibsaniiru. Gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay karaa Sudaaniin miliquuf yaalaa jiraatus raayyaan ittisaa kallattii hundaan qophii ga'aa taasisuu himaniiru jechuun tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera. Hawaasni musliimaa sooma ramadaanaa waggaa 1442ffaa uumaaf bitamuun jaalala wal hubachuu fi wal deeggaruun dabarsuu qaba jechuun manni maree olaanaa dhimmoota islaamummaa magaalaa Finfinnee gaafate. Manni maree olaanaa dhimmoota islaamummaa magaalaa Finfinnee hawaasa musliimaa magaalaa Finfinnee fi lammiilee dhalattoota Itoophiyaa biyya alaa jiraataniin sooma ramadaanaa waggaa 1442ffaa guyyaa har'aa jalqabeen baga geessan jedheera. Pirezidaantiin itti aanaa mana marichaa Shee Alii Mahammad Shiifaa jalqabbii sooma ramadaanaa ilaalchisee ji'i ramadaanaa kan walii yaadan jaalala waliinii fi kan eebbifame akka ta'u hawwii isaanii ibsanii rakkattoota warra humna hin qabne akkasumas daa'imman maatii hin qabne deeggaruu fi arjoomuu fi hawaasni musliimaa soomicha akka dabarsan waamicha dhiyeessaniiru. Ragaan kan dhaabbata Pireesi Itoophiyaati. Lammiilee guyyaatti yeroo tokkollee nyaata nyaachuu hin dandeenye nyaachisuuf qaamni hundi deeggarsaa fi tumsa taasisuun barbaachisaa ta'uu itti aantuun kantiibaa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebee ibsaniiru. Magaalaa Finfinneetti lammiilee daandiirra jiraatanii fi jireenya gadi aanaa keessatti argaman fayyadamoo taasisuuf sagantaa nyaataa kutaalee magaalaa shan keessatti hojiirra oolchuuf waliigalteen mallattaa'e. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee hoteelota abbaa urjii shanii garaagaraa dhaabbilee deeggartootaa fi abbootii qabeenyaa waliin ta'uun lammiilee daandiirra jiraatanii fi jireenya gadi aanaa keessatti argaman nyaata yeroo dhiyeessuuf waliigaltee mallatteesseera. Sadarkaa yaalitti kutaalee magaalaa shan keessatti giddugala nyaataa ijaaruuf sanadni waliigaltee bakka itti aantuun kantiibaa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebee argamanitti mallattaa'eera. Qorannoo magaalichaa keessatti taasifameen jiraattonni hedduun guyyaatti yeroo tokkollee nyaata nyaachuu kan hin dandeenye ta'uu mirkanaa'a irra jedhan aadde Adaanech. Pirojektiin kun lammiilee daandiirra jiraatanii fi jireenya gadi aanaa keessatti argaman fayyadamoo taasisuuf sadarkaa yaaleetti kutaa magaalaa Araadaa, Qirqos, Addis Katamaa, Boolee fi Lidataatti hojiitti kan hiikamu ta'uu ibsaniiru.
Basin ijarsa giddu gala nyaata kutaa magaala Addis Katama guutummaan guututti midrookin kan arada kampani communication ijarsa China kan qirqos walda aksiona talafa madin Ethiopian kan lidata ammo banki awashin uwifama jedhameera. Karora kana milkeessuuf qaamolee hundi tumsaafi deeggarsa akka taasisan gaafachuu isaanii ragaa waajjira Secretary Press irraa argame ni mul'isa. Navigation satellite Ethiopia kallatti agarsiisu kan jalqabe marii navigation jedhamu har'aa ifoome. Navigation kana ojirra kan olche waldaa itti gaafatamummaan isaa murtaa'e sa'an metropolitan jedhamudha. Nazaannat Jamal dabalata oduu kana akkattaanutti qindeessitee jirti. Sa'an metropolitan waggoota saddeet dura navigation satellite garmi jedhurratti application marii jedhamu kaa'ee tajaajila kennaa jiraachuu ibseera. Yeroo amma caalmaa tambayee suufii ummata bira gahuuf tajaajila kana bilbila mobaayilii irraa argachuun akka danda'amuuf Google Play irratti fe'amee jira. Hundeessaa fi hojii gaggeessaan sa'aan Dr. Saifa Sillaasee Ayyaalew sagantaa hojiirra oolchuu wayita ifoomsan akka jedhanitti tajaajila marii maap jedhu kana hojiirra oolchuuf waggoottan 10 fudhachuu isaa dubbataniiru. Marii maap kana hojiirra oolchuufis bakkeewwan 100,000 deemuun ragaa sassaabameerratti hundaa'uun kan hojjetameedhaas jedhaniiru. Navigeeshiniin kun guutummaan guututti Itiyoophiyaanotaan kan hojjetamee fi haala qabatamaa biyyattii keessa jiru kan giddu galeeffate ta'uu adda isa taasisaa jedhu Dr. Saifa Sillaaseen. Namni tokko asii ka'ee lafatti deemuu barbaadu agarsiisa. Ammamoo akka mobaayil appilikeeshinii goonaiti fennamna. Warra kaanirra kun Itiyoophiyaa keessatti hojjetame. Kun kan keenya. Warri kaanii warri biyya alaanuuf hojjetanii nuuf hidhanii kun jechuun maal jechuudha waan keenya numatu hojjete nu hojjennee rakkina keenya nuti beeka. Innaa rakkina keenya hundumaa hubateeti pirooraktii xuruuf fidneetti. Kana malees saffisa konkolaataa feeyyamame kan agarsiisu daandii aspaaltii fi aspaaltii hin taane adda baasuun filannoo kan kennu walumaa galatti odeeffannoo beekumsa irratti hundaa'ee kennu kan danda'u ta'u hojii gaggeessichi ibsaniiru. Naavigeeshiniin saatalaayitii marii maap jedhu kun magaalaa Finfinnee fi naannoo Asheetiin ala magaalota Amboo, Adaamaa, Harar, Jijjigaa, Dirreedawaa, Samaraa, Maqalee, Gondar, Bahar Daarii fi Gaambeellaa guutummaan guututti kan uwwisu agarsiistuu fageenya dheeraati. Har'a Ebla Shankaasee hojiirra kan olee agarsiistuu kallattii kun appilikeeshinii isaa interneetirraa al tokko buufannaan itti fayyadamuuf interneetii hin barbaadu jedhameera. Yeroo ammaa afaan Amaaraa fi afaan Ingiliziin kan tajaajila kennu yoo ta'u gara fuula duraatti afaan Oromoo fi afaanota biroon tajaajila akka kennu taasisuuf karoorfatamuu himameera. Gurgurtaa kaarboonii bosona Baalee irraa qarshiin miiliyoona 100 fi miiliyoona 49 ol argame. Qoddii fi itti fayyadama maallaqa gurgurtaa kaarboonii irraa argame irratti waldaalee kunuunsa bosona Arsii fi Baalee wajjin magaalaa Shaashamanneetti mariin gaggeeffameera. Gurgurtaa kaarboonii marsaa jalqabaa irraa qarshiin miiliyoona 100 fi miiliyoona 49 fi 200,000 fi 56 fi 563 kan argame yoo ta'u qarshiin miiliyoona 89 xuqaashan dhaabbata bosonaatiif kan galu ta'uu fi qarshiin miiliyoona 59.7 ammoo waldaalee kunuunsa bosonaatiif kan kennamu ta'uu daayireektarri abbaa taa'itaa eegumsa naannoo bosonaa fi jijjiirama qilleensaa Oromiyaa obbo Araarsoo Raggaasaa ibsaniiru. Bulchaa itti aanaan godina Arsii Lixaa obbo Abdurahmaan Gammadaa gama isaaniitiin maallaqa gurgurtaa kaarboonii irraa argame kanaan bosona caalmaatti kunuunsuun bu'aan kanaa olii argamuu akka danda'u taasisuun barbaachisaa ta'uu dubbataniiru. Hirmaattonni marichaa yaada kennaniin bu'aa bosonaa gurgurtaa kaarboonii irraa argame kana dhuunfaan qoodamuu osoo hin ta'in hojii itti fufiinsaan galii galchuu danda'u irra oolchuun barbaachisaa ta'uu ibsaniiru. Odeeffannoon toora miidiyaa hawaasaa waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Arsii Lixaarraa kan argamedha. Dureewwan Afrikaa talaalli koronaa vaayirasiif oolu Afrikaaf oomishuu akka qaban dhaamame. Rakkoo vaayirasichaan dhufuu dandamachuuf Afrikaanonni qabeenya qaban walitti qabuun talaalli Afrikaaf ta'u oomishachuu akka qaban kan dhaaman daayireektarri dhaabbata daldala addunyaa Ngozi Okonjo-Iweala dha.
Isaan kana kan jedhan yeroo konferensii rakkoo vaayirasiin kun Afrikaatti fiduu fi fala fuula duraarratti ta'ame irratti. Kanaafis warshaaleen oomisha talaallii kanaa kutaa ardii kanaa garaagaraa keessatti ijaaramuu akka qaban akeekaniiru. Barreessituun olaantuun Komishinii Dinagdee Afrikaa Veeraa Songwees Afrikaanonni talaallii COVID-19 alaa galchuu irratti hirkachuurraa oomishuutu fala jedhaniiru. Dureewwan kunneen Afrikaan talaallicha qofa osoo hin taane meeshaalee yaalaa biroollee ofii isaanii oomishachuu qabus jedhaniiru. Oomishni talaallii koroonaa vaayirasii Afrikaa keessatti jalqabnaan lammiilee miiliyoona 6 ta'aniif carraa hojii akka uumus himaniiru. BBC'n akka gabaasetti dhimmi oomisha talaallii koroonaa vaayirasii waa'ee fayyaa qofa osoo hin taane dinagdee Afrikaas ni ilaallata jedhaniiru. Jijjiirama qilleensaa mudachaa jiru to'achuuf dureeyyoonni addunyaa haala jireenya isaanii jijjiiruu akka qaban qorannoon mul'ise. Qorannoon dhaabbata biyyoota gamtoomaniin taasifame akka mul'isetti dureeyyoonni addunyaa kana harki tokko qofaan hamma kaarboonii lammiileen hiyyeeyyiin harka 50 qilleensatti gadi lakkisan dachaan gadi dhiisu. Akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1990 hanga bara 2015 qofaatti dureeyyoonni harki 5 qofaan amma kaarboonii qilleensaa faalaa ture harka 37 qilleensatti gadi lakkisaniiru. Qorattoonni gabaasa kana dhiyeessan dureeyyoonni konkolaattota aara gubataa hedduu qilleensatti gadi lakkisan qabaachuu dhiisuu fi mana isaanii haalaan qulqulleessuu akka qaban gorsaniiru. BBC'n akka gabaasetti hooggantoonni mootummaas magariisummaa naannoo mana jireenyaatti lammiileen akka hojjetan jajjabeessuu akka qaban qorattoonni kunneen dhaamaniiru. Taayiwaan jettoonni waraanaa Chaayinaa daangaa qilleensa ishee cabsanii seenuu himatte. Raayyaan ittisa Taayiwaan akka beeksisetti jettoonni waraanaa 25 fi boombiiwwan niwukileera fe'atan zoonii addaa daangaa qilleensaa biyyattii seenaniiru. Gochi daangaa cabsuun seenuu Chaayinaa kan ammaa kun isa yaaddessaadha jedhameera. Chaayinaan yeroodhaa gara yerootti gochaa kana Taayiwaan keessatti kan raawwattu ta'uu dureewwan biyyattii ni komatu. Ameerikaan gocha Chaayinaa kanaan dubbii barbaacha jechuun akka of qusattus akeekkachiifteetti. Taayiwaan biyya birmadduu yoo ofiin jettu Chaayinaan garuu akka kutaa bulchiinsa ishee tokkootti ilaalti. Ergamni ammaa kun Chaayinaan jettoota waraanaa 18 fi xiyyaarota boombiiwwan darbatan 4 kan of keessatti hammateedha. Kana malees xiyyaaronni farra jettiiwwan furguggifaman 2 fi xiyyaarri of eeggannoo qiyyaafannaa 1 daangaa qilleensaa Taayiwaan keessatti argamaniiru. BBC'n akka gabaasetti sochiin kun maal akka ta'e Chaayinaan hin ibsine. Egaan daawwattoota keenyaa Oduun Piraayim Miidiyaa irraa har'aaf qabannee isiniif dhiyaannee kanneen hangamaa turan. Qophiileen Piraayim Miidiyaa kan itti fufuu isa waliin yeroo gaarii.